dalaydaniif Oromoo dhagaa. Gana isin dalaydan. Gana isin dalaydan. Gana isin Jawaar irratti dalaydan. Isma'u jayyidan. Gana isin Jawaar irratti dalaydan. Ganuu isin dalaydan. Eega Jawaar hidhaa nyaa seensiftan. Awwala isaa lallabdanii isaa iyyitanii ganuu isin irra dalaydan. Rabbi awaan isaan isin irraa kafala. Wamaa adraakum dubbii an dubbadhu tana. Awaan isaan. Akka isin hin nyaanne isin mokkoruuf deema Rabbiin. Ganuu isin dalaydan. Galuu shamarri Oromoo dalayde. Galuu beerri Oromoo dulloonni dullachi Oromoo dalage saba keessan Jawaar irratti. Dhagaye ilma keessan Jawaar irratti ka isin bilisoomsee Rabbii gadi mataa keessan ol fuudhaa jedhe irratti ganuu isin dalaydan. Ganuu isin kaaree guuttachuuf dalaydan. Awaannisaan isinirraa kafala Rabbi. Satarawna bi kullu kaa'iniin kulli hattuu leebaa moshlaaqaa moxmaaxaa irraa kafala Rabbi bi'idhnillaahi biquwwatillaahi satarawna bi ummi ayunikum. Tigreen waan dalayde haamattee jirti. Haamatte jechuun Tigreen kufte amma gariin juntaan butute, juntaan dhabame, juntaan maalii, juntaan garas tare, junta akkasii miti fahamaa. Lolli itti jira. Wamaa adraakum lola itti jiru. Ilaa gaazexanyoota intarnaashinaala addunyaa Maqalee galchaa laala. Ha? Rooytarziin Maqalee galchaa laala. Majlisul Amni Dawli, Umamul Muttahida, Ittihaadul Ifriiqi kunniin Maqalee galchaa laala. Maaltu achi keessaa deemaa jiru? Ka ammoo isin miidiyaa irra baatanii juntaa akkanatti achitti illee damassasni asitti illee damassasni jettan kun dhagayi. Akkuma yoo isin damassastanitti. Laal Tigree tana bar du'aa irratti kadhataa turre. Wallaahi Tigree tana ulamaa meeqa du'aa irra kadhataa ture bar. Ani takkaa fil aalam. Fil aalam, fil aalam, fil aalam. Takka fil aalam, fi aalami duniyaa. Namni mootummaa Bashaarul Asadiin jiraami amma mootummaa Suuriyaa diktaatoriin kun fil aal du'aayin Abiyyii fi Biltsiginna irratti kadhatamte takkaa fil aalam maa sami'tu qaxxu bi udhuni ana. Tasmaa udhunii gurra kiyya kana. Takka du'aayin naafxanya irratti kadhatamte takka du'aayin tun badhetti badde jalaa gali. Wamaa addarraa ka jalaa galii an siin jedhu kan lal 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 irraa dalagaa jira lal. Wayita isiin juntarraa baane jettu osoo juntarraa hin baane Suudaanii walitti naqe. Wayita isiin wayita isiin rabbi isinirraa dalagaa jira. Walaakin isin hin fahamtan maal isinii goona. Sila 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 rakkinni biyya kanaa furmaanni maali jettanii teettanii laaltan. Maaltu rakkinna jira jedhan. Takko bes Amaarri bulchu malee hin taatu jechuu biyyi sun. Amaarri bulchu malee hin taatu jechuudha biyyi sun. Itoophiyaan taatu jechuu Amaarri bulchu. Sanaa 150 nu bulchanii bar. Haga ammaa sadaqaa addunyaarraa nyaanna. Sadaqaa fil aalam. Sadaqa ajaa'iba istagrabtu thumma istagrabtu waan ajaa'iba waan na dinqisiisu tokko ajaa'iba. Wayita Tigireen biyya bulchitu san sabni Oromoo biyya alaa jiru kun hundi isaa hiriira itti baya. Sabni Oromoo ka ala jiru kun dhagaa fahamaa wayita ani isinii himu kana fahamaa hiriira itti baya. Mallayni wayita Tigire Jawaar Muhammad qabsaa'u san guurame yeroo takka guuramee hin beeku mallayni. Wakaasatan biyya Su'uud Arabiyaa keessatti qarqaarsi akka malee. Miidiyaa irratti baanee itti iyyaa turre Tigiree. Tigiree yaa Rabbi buqqisi, yaa Rabbi dhabamsiisi, yaa Rabbi maalii godhi jenne. Walaakin yeroo san ummanni qabamaa ture. Mootummaan Su'uudii ummata qabaa turte. Gayyaa tokko Tigireen nama kiyyaa miti naa galchaa hin jenne. Feetee galchite hunda isaa. Feetee biyyatti buufte hunda isaa cinqaa tokko malee. Takka takka hin cinqamne namni hin cinqamne. Har'a mootummaa Amaaraa akka ta'e mootummaa naafxanyaa akka ta'e ummata keenya hawaasa alatti waan tayaa jiru laalame. Farqi kanaaf Tigiree xiqqo caalchifanna nu. Tigiree xiqqo caalchifanna. Kanaaf malee waan biraatii miti. Tigiree waan dalayde argattee jirti. Amaarri illee argataa jira. Ka biyya san baasu Ha? Ka biyya san baasu Taakkalaa Uumaatii miti. Walaa Doktor Abiyyii miti. Ha? Adaanechii miti. Wamaa adraakum Adaanech. Adaanech Abeebee. Warra kijiba nama raysiisuuf deemu. Akkatti rabbi si saaxilee badhe si baase intalattii tana laal. Intalattii gurraattii tana ta muchaa kana gagafu tana laal. Badhe baase maulaan. Akkuma isii mucha isii badhe baaftetti rabbi illee dalagaa isii badhe baase. Wamaa adraaka Adaanech Abeebee. Taayyeenoo zamoona kana maa bade? Akka dalagaa.